Ibliis keessatti boonni arkamee jedhan. Namni narra wayyaan jiruu jechuutu Ibliis keessatti arkame jedhan sababaan dubbii. Namni narra wayyaan jiruun isarratti arkamuu saniin Rabbiin mokkorri itti fite. Namni darajaa arkatee darajaa arkate tana boonni isa keessa dhufe taanaan mokkoramuu haa beeku. Namni darajaa arkate cimina arkateen namni cimina arkateen boone mokkorri duuba jiraa. Namni narra jabaan jiru jennaan sababa sanii Aadamiin mokkoramuun isa dhufte jedhan. Hayyee, Aadam Rabbiin horofarraa uume. Horofni kun sadarkaa biyyee horofa jiidhaa ka dhiitame ka jabaate. Horofni kun lakka dhiitamuun tola as keessa ka jiru. Faayidaan as jala jirtu, nama sadarkaa isaa wanni bareechu likki tawaadu'a, Rabbiif jecha if gaqqabuu. Tawaadu'aatu ilma namaa bareechaa wannichi irraa baramu. Aadam horofarraa uumame. Horofni kun lakka kana ta'u, lakka kana ta'uun darajaa horofaa reefuun ammaan si hime. As jala maaltu jira? As jala wanni jiru, horofni lakka dhiitamuun tolaa jala nama maaltu bareecha? If gaqqabuu takka tawaadu'aatu ilma namaa bareechaa jechuu irraa fuudhame jedhan. Faayidaa lama. Faayidaan sadaffaadha, namni sadarkaa fedhe, namni sadarkaa fedhe, darajaa irratti namni arkamuu fedhe maal haa ta'u? Beekumsa. Darajaan banii Aadam beekumsaani. Aadam malaayikaa isaa sujuude jedhan. Yoo namni si caalu, namni jajjabaan hundi haana kabajuu feete, asliin darajaa banii Aadam, guddina namaa maali jettee qabatta as jalatti hoo? Al-ilm, beekumsaa. Yoo nama caaluu feete, namni darajaa qabu hundi sii gajjuu yoo barbaadde, kara beekumsaa. Adillaa Aadamii sujuuduun, Aadam wanni ittiin nama caaleen beekumsaa. Achi jalaa faayidaa akkasii barti. Faayidaa sadii. Faayidaan afuraffaadha. Eega Rabbiin si qananiise, Aadam jannata seene, muka tanan tuqinii ja'ameen. Muka tanan tuqin hin ja'amne. Namni Rabbi isa qananiise, namni Rabbi isa bal'ise, aangoo ta'e, addunyaa ta'e, darajuma feeteehuu arkadhu. Namni Rabbi isa bal'ise, namni bal'inaan wal arke maal haa ta'u? Namni bal'inaan wal arke, bal'ina kanaa wajjin turuu namni fedhe akki inni ta'uu qabu. Bal'inaa wajjin namni turuu fedhe maal haa ta'uun siin jee? Haraam haa eeggatu. Ibaadaa Rabbii haa jabeessu. Namni akkasittiin turaa barbaade ibaadaa Rabbii haa jabeessu. Akkasiin turuu danda'a. Akkasiin ni'imaa wajji tura. Muka tanan tuqinii jeen. Faayidaan afuraffaadha. Bal'inaa fi aangoodhaa fi ni'imaadhaa fi darajaa fi maasiyaa wajjin taatu. Walii masaanu. Masaanuu ni beektanii? Jarri kun lamaan waliin ta'u. Akkam jetta gaamma? Dilii dalagaadha ni'imaa wajji umrii qabaatuu hin barbaadin jechuu hiikkaan isaa. Diliidhaa fi godhiin Rabbii waliin hin taatu. Aadam jannata seene, godhii keessaa laal achi dhaqe. Isaa achi dhaqe muka tanan tuqinii jeen. Muka tuuynaan huccuun irraa baatee jannataa ba'e. Ni'imaa fi takkaa qananii fi bal'inaa fi durummaa wahuma godhiidha jedhan maqaa itti naa baasi. Tanaa wajji Rabbi na haa dhiisu jechuun hin taatu dilii dalagaadha. Kun jarri lamaan wajjin ta'uu harka irraa dhiqadhu. Guddoo dalaguun barbaadin. Aadam muka takka qofa tuqe. Muyni inni tuqe sun maali? Waan Rabbiin haraam godhe hunda arra. Muyni Aadam tuqe maal faa yoo jettan, muyni Aadam tuqe sun maqaan isii wahuma Rabbiin haraami jeen hundaatu muka Aadam tuqe. Haya, mukas maqaa beeyne gartanii? Namni haraam tuqee Rabbi natti haa bal'isuu Rabbi irraan eeggatinii dogongora. Bal'inaa naa kenne wajjiinis umrii naa dheereysu hin jiinii dogongora. Ahaa! Namni bal'inaa wajji turuu fedhe maal haa ta'u? Aadam jannata keessa turuu yoo barbaadde maal ta'i? Mukan tuqin. Barakaa addunyaa, barakaa jiruu, barakaa akkanaa, barakaa akkanaa, barakaa akkanaa. Ijoolleen fatanaa bahuu barbaaddan. Namni aangoo irra turuu fedhe, hiyyeessi duroomuu fedhe, ka duroome durummaa wajji turuu fedhe, alaa manatti ilmaanitti xiqqaa guddatti bal'ina walit dhaabaa. Bal'ina umrii qabu yoo ka barbaaddu taate diliin dalagin, amrii nahyii diin Rabbii jabeessi. Akkanaa irraa baramee jedhan Aadamiin jannata keessa olii gadi deemi biyya bal'ina fanxasiyyaa akka feetu ta'i muka tana hin tuqin hin jennee ree tuuynaan baatee ee godhiin Rabbiitii fi bal'inaa fi diliin wajjin tahanii oduu Aadam irraa qaraanee beekkomsa 4. Ka shanaffaa ka shanaffaa Aadamiin ikki ja'an ibaadaa aalima dogongoree janiin. Aalima dogongore dogongora isaa yoo baruu barbaadde Aadami, jaahila ibaadaa qabu ka dogongore yoo baruu feete Ibliisii. Haya aboonuma gaarii. Laal laal akki ja'amu iba caabida jaahila ta'e baruu namni barbaade Ibliisii jedhan. Aalimni aabinni Aadami jedhan. Dogongora nama diin hin beeynee dogongora nama ibaadaa qabu wallaalaa ibaadaa jabeessu dogongora isaa baruu yoo feete Ibliisi jedhan. Beekaa dogongore ka ibaadaa qabu Aadami jedhan. Kun dogongora kaafatee yaa Rabbi naa araarami jee. Kun Rabbummaanuu sa inumaahuu nama hiriyaa isaatiin lolu naa godhe kaa. Hin dhaqqabu an jejanii bara. Kun maal imma kitaaba tokkorra jira Sayyidul Khaaxir Ibnul Jawzii katabee qaallicha tokkoot amata 80 ibaadaa godhe jee. Ilmoon kuunis du'e kuunis du'e jee. Siboo Rabbummaanuu inumaa dubbii nu barbaade akkam moo maal jee jensa? Astaghfirullah al-azim. He? Ibaadaa amma meeqa godheen sin jee? Sayyidul Khaaxir maqaan kitaabaa. Amma kanaan ibaadaa eenyu jenna? Ibaadaa nama waa beekuu jenna. Kanaan ibaadaa nama waan beekne jenna. Akka wal dhabdi jan dubbiin. Namni kan adda baafatuu fedhe maal haa ta'uun siin jaa? Namni kan adda baafatuu fedhe namni kan adda baafatuu fedhe haa oduu Aadamii fi Ibliis haa laalu kana keessa kanaa jira. Ibaadaa beekaa dogongora beekaa Aadami dogongora wallaalaadhaa Ibliis akkasi qabanna taakka. Akkasuma ammas faayidaa shanaffaati beeki. Akkasuma ammas namni dogongoree dilii dalagee yaa Rabbi naa araarami jee Aadami. Namni dilii dalagee inni maa akkana na godhe je'ee rabshaa godhe Ibliisi. Asirra laallatta. Bi'abihi iqtadaa adiyyun fil karam waman yushaabihi abaahu famaa zalam. Namni ilmi abbaa fakkaatu diqaalaan ja'amuu jee. Ka dilii dalagee towbate Aadami, ka dilii dalagee Rabbummaanuu akkamit akkana je'ee rabshaa kaase Ibliisi, akka deemti dubbiini. Faaydaa waa shanan kana laal. Faaydaan shanaffaadhaa tun garaagarummaa wallaalaatii fi beekaa Aadamii fi Ibliisi. Faaydaan shanaffaa tun ammas Kamaalul insaan, darajaan namaa, hogguu badii balleeyseen yaa Rabbi naa araarami ka ju'u, darajaa dur caaltu arkatuuf ta'a. Summa ijtabaahu rabbuhu fataaba aleyhi wa hadaa. Aadamiit akkasi. Namni immoo dilii dalagee takkaa eega Rabbi isa qabe lola Rabbi kaase Ibliis ta'a. Namni gizee mokkorame rabshaa kaase Ibliis ta'a. Namni gizee mokkorame yaa Rabbi naa araarami je'ee harka kenne Aadam ta'a. Ilmi abbaa fakkaatu ilma halaalii diqaalaa miti. Asirratti gaayi haya tabarakaa rabbi nu haa godhu. Waa shan faayidaa shani faayidaa shanan tana qo'adhu qabadhu adillaan isaa as keessa jiraati. Waffaqallahu aljamii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.